Sallallahu alaihi wasallam. Wanni Muhammadiin qananiineef raahaa, bashiir wa nadhiir waan ta'aniif, waan nu shafa'aniif, waan Quraana Rabbii nutti fidanii raahaa qalbiitiin nu basharaniif. Deebii guddaa quubsaadha. Isaanummaanuu qananii keenya raahaadha. Rabbiin isaan nuu kennuu rahmatan lil aalamiina waan ta'aniif. Salawaata irratti buusuunis nu qananiisuudha, raahaadha waan ta'aniif. Rasuulallahin keenya rahaa qalbii duniyaa fi aakhiraati. Rahmatan lil aalamiina, shamsa risaala. Ifa sirrittiin sii fassara isa. Sirrittiin fassaraaf, sirrittiin himaaf eenyummaa Rasuul al-Kariim. Rasuul al-Rahman. Isiniis himaaf sallallahu alaihi wasallam naa ji'een. Dhugaan jirtu isa kana. Rasuula caalaa namni qalbii qabu tokkolleen hin jiru. Rasuula caalaa ani qalbiin qaba jechuun wallaalummaa guddoodhaa fi doqnummaa guddoodha waan taateef, Rasuula qalbii qaburraa waan baranne isiniif ibsinaa, dhaggeeffadhu dubbii Suudii irratti. Waan kana ammas irratti deebi'eetiin isinii bana. Hikmaa inni qara'u akkamitti akka munshida, akkamitti akka dalagan. Waan isin ajaa'ibu. Namoonni kanan dhaggeeffanne qalbiin isaanii dayyuusa. Harifaa miti, badawa. Rasuulli keenya qaroomsaa qalbiiti. Diin Islaamaa dagaagu bilisummaa jiruuf duniyaati. Namni diin Islaam hin beekne siyaasa hin beeku, qabsoo hin beeku. Matuma isaatu hin beeku. Ofii hin bilisoomsine nama bilisoomsuu hin dandayu. Kanaaf ija hin qabu. Jaamaa jala nuti isin yaanu, jaahilli nu hoogganu. Perfect. Perfect. Ija guutuudhaan itti himi. Namni Rabbi zakkaru, namni akka isa jaalatuuf hin rakkatu. Rabbi akka isa jaalatuuf malee. Dhimma isaatii miti waa'een namaa isaaf. Namaanis naa dirmadhu hin jiruun. Rabbiin akka isaa dirmatu waan beekuuf. Deeggarsa namaan barbaadu. Deeggarsa Rabbii malee. Akka Rabbiin isaaf tumsa isaa ta'e waan beekuuf. Namni Rabbi zakkaru. Dhugaa dubbadhu jee hayyama naman gaafatu. Rabbiitu dhugaa dubbadhu jee hayyama isaaf godhe waan ta'eef. Namni Rabbi zakkaru. Namni Rabbi zakkaru. Sagalee guutuudhaan sodaa tokkoon malee aalamatti himee lallaba. Hin asaasu. Dhugaa waan dubbatuuf. Dubbiin Rabbii jeenummaa dhafeeti malee luynummaan feetu. Dubbiin Rabbii wareegama lubbuu feeti, kutannoo feeti. Dudduubatti deebi'uu hin barbaaddu. Namarraa namni fokkotaa fi gadhee fi gadi galoo jechuun nama Rabbiif, Rasuulii fi ummata Islaamaatiif baallama seenee, diin Islaam dagaagsuudhaaf eega baallama seenee booda, maqaa Islaamummaatiif shaadaa eega qabatee booda, diin Islaam ganee, Rabbi ganee wa'ada sul diigeedha. Ifa. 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 Duuba kabajamtoota kiyya. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dubbii hiriira bahiinsa Suudii irratti dhaggeeffadhu, warri qalbii qabdu. Yaadeetiin ture hiriira bahuu kana. Biyyoota faranjii irrattis, biyya keessattis. Qajeelatti dhaggeeffadha. Namoonni ummata kanaaf dhimma qabdan, ulamaa'iin Rabbii, na dhaggeeffadha. Ummanni Islaamaa ka qalbii qabdan na dhaggeeffadha. Ka biraatis na dhaggeeffadha. Rasuula irra qalbiin qabdan isiniin jeetiin jira. Yaadeetiin ture. Hiriira bahuu kana. Warri yaaddaniis akka malee galatoomaa. Obboleeyyan keessaniif kana yaaduu keessaniif. Duuba maalittiin murteesse? Biyya Su'uudii tana keessatti Su'uudiidhaa fi biyyoonni biraa garagara. Biyyi tun biyya malikaan bultu. Su'uudiin siyaasaa isii nama duraa tuqu tasan barbaaddu. Yoo gara seeraatiin jennees nu mooti. Maaliif? Seeraan ala biyya sii waan galleef jecha. Perfect, dhaggeeffadhu. Jarjaraan waraabeessaa. Jarjaraan waraabeessaa. Gaafa looniiti ciniina ja'an. Dhaggeeffadhu. Yoo nuti hiriira kana baane, biyya isaanii seeraan ala waan galleef, viizaan malee waan galleef, daangaa cabsinee waan galleef, ummata hidhame sanii miti, ummata achi keessa jiru hundaaf gachiibsanii qalan.